Akkam jirtu hordoftoota sagalee tanaa annagaa kootii lafa jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Har'as viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufeera. Viidiyoon kun har'aa kan inni xiyyeeffatu jaalala fageenyarraa akkamiin cimsuun danda'ama. Caalumatti iyyuu jaalala eegaltanii yookiin gaayilaatti galtanii jaalala fageenyarraa warri jirtan yookiin immoo fageenya irratti warri argamtan akkamitti haala fooyya'insa qabuun namni tokko dalagaadhaaf jedhee gara biyyarraa yookiin immoo namootarraa fagaatee hojii hojjetee maallaqa akkuma argatu akkuma kana idimeensaa yookiin umuriin isaa deemaa dhufa jechuudha. Kanaaf umuriin nama tokko erga deemee booda shamarran tokkoof gaa'ila dhaabbachuun daa'ima godhachuun itti ulfaachuu danda'a. Kanaaf hojii keessan akkuma hojjechaa jirtanitti ikoonoomikaalii akkuma maallaqa argachaa jirtanitti gara fuulduraatti jireenyi keessan akkamiin haala bareedaa ta'uu danda'a yookiin immoo akkamitti gara fuulduraatti jireenyi keessan ifaa ta'uu danda'a. Namni hamma lafa kanarra jiraatutti argatanii dhabuun, kufanii ka'uun, gammadanii gadduun akkuma kana haala jireenyaatiin wal'aansoo wal qabuun kanuma jirudha jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee yeroo gaddasaas yeroo gammachuusaas yeroo itti dhiphatutti yeroo itti dhabutti yeroo itti argatutti namni tokko kan isa waliin ta'u yookiin kan isa waliin jaalala dabarsu isa bukkee jiraachuu isa barbaachisudha jechuudha. Yookiin namni isa barbaachisa. Kanaaf namni tokko ikoonoomikaalii maallaqa yookiin mana jireenyaa wantoonni garaagaraa akkuma isa barbaachisu akkuma kana dhallis sanyii horachuun isa barbaachisa jechuudha. Kanaaf jaalala fagoo irratti wantoonni isin fuulduratti uumaman yookiin immoo wantoonni isin deemsisuu dadhaban waa hedduun jiraachuu danda'u. Kanaaf jaalala eegaltanii jaalala fagoo irratti akkamitti jaalala keessan gaa'ilaan bira ga'uu dandeessu yookiin immoo gara fuulduraatti akkamiin tursiisuu dandeessu jaalala keessan obsaanis haa ta'u gammachuu jaalala ifa ta'een akkamiin jaalalli sun turuu danda'a isa jedhudha har'a gorsanaan isiniif laaddu. Warra chaanaaliin kanaaf miseensa hin taane sabiskiraayib gochuudhaan gara fuulduraatti viidiyoo kana fakkaatu isiniif qabadhee waan dhufuuf sabiskiraayib gochuudhaan akkuma kana immoo mallattoo bilbilaa sana tuquudhaan yeroo hundumaa viidiyoon kana fakkaatu akka isin ga'u gochuun ni danda'ama. Gara viidiyoo kottan isin dabarsa. Egaa akkuma beekamu jaalalli fageenyarraa yookiin immoo namni tokko biyya garaagaraas naannoo garaagaraas taa'ee wal yaaduun wal jaalachuun ni danda'ama. Haa ta'u iyyuu malee jaalalli fageenyarraa ulfaataa utuma ta'ee jiru iyyuu namni tokko fageenya irratti gaafa wal yaadu qaamaan wal bira hin jiru. Qaamaan wal bira erga hin jiraanne immoo namni waa lama yaaduu danda'a yookiin yaaddoo yookiin immoo waliif amanamuu dadhabuu wal shakkuun akka uumamudha jechuudha kan yaadatamu. Kanaaf jaalala fageenyarra jiru keessatti calqabuma irratti shamarran maal ta'uu dandeessu dhiirris immoo maal ta'uu dandeessu kun lamaan keessaniif iyyuu hojjechuu danda'a. Jaalala fageenyaa tokkotti gaafa galtan yookiin immoo jaalala fageenyarraa tokko gaafa jalqabdan akka qoosaatti yookiin immoo shakkiidhaan itti galuu hin qabdan. Siiriyeesii ta'anii itti galuu qabdu. Waan haasoftan tokkotti yookiin immoo wanta gootan tokkotti of eeggannoo gochuu qabdu jechuudha. Keenyaaf yeroo tokko hiriyaa tokkotu waa ta'e na haasofsiise. Shamarree tokkotu akka qoosaatti nama guddaa tokko waliin wal barti. Shamarran kun yeroo dabarfachuuf yookiin immoo jaalala qoosaatiin jaalala eegalti. Inni garuu namichi sun garraamii waan ta'eef dhuguma ishee fuudhuuf karoora baafata. Haa ta'u iyyuu malee shamarran kun haasawaa keessa akka durba duudaa taate yookiin immoo dhiira kamillee bira geessee akka hin beekne itti haasofti. Namni kunis gammachuudhaan guutamee haa ta'u jedhee maatii isaa mariisisee sargiidhaan fuudhuuf karoorse. Haa ta'u iyyuu malee shamarran kun isa sobdeetti. Akka isheen verjinii hin taane beekti sirriitti bareechitee namoota biraa faana laayifee ishee sirriitti nama quuftedha jechuudha. Kanaaf dhiirri kun gaafa ishee fuudhuudhaaf murteessutti shamarran kun edaa mucaa qabdi. Mucaa waan qabduuf sammuu isheetti ulfaate. Kanan yeroo isin jedhutti waan isheen sobdi sun hundumtuu itti ulfaate jechaadha. Soba ta'ee jechuudha. Kanaaf nama kanarraa oopshinii isheen qabdu nama kanarraa fagaatte. Sirumaa dhiistee jalaa baddee dhokatte jechuudha. Kanaaf nama sana isheen verjiniidhaan jettee sobdeetti innis immoo shamarran biraa hin beeku waan ta'eef ishee fuudhuuf qophaa'ee otoo eegaa jirus sargiidhaan fuudha jedhee itti qophaa'ee hiriyoota isaa maatii isaa beeksisee otoo jiruuti. Isheen garuu waan mucaa qabduuf waan jaalala sun keessatti isa sobdeef isa baqattee yookiin isa dhokattee hafteetti jechuudha. Asirratti maal isiniin jechuu barbaade gaafa jaalala tokkotti galtan yeroo dabarfachuuf yookiin immoo akka qoosaatti jaalala itti hin galina. Kun jireenya keessaniif dhiibbaa ta'uu danda'a. Namni isin wal bartan sun dhuguma isin jaalatee ta'uu danda'a yookiin immoo dhuguma isin fuudhuuf ta'uu danda'a. Haa ta'u iyyuu malee jireenya keessan keessatti gaafa dhiira tokko wajjin wal bartan siireesii wal baruun yookiin immoo waan haasoftan tokko qubna gara haasa'uu waan soba hin qabne haasa'uu. Maaliif yoo kan kee ta'e eessumallee naqu yoo kan kee miti ta'e immoo ofuma isaayyuu waan deemuu danda'uuf kanaaf akkasitti carraa keessan gubuun sirrii miti jechuudha. Kanaaf nama tokko wajjin gaafa wal bartan waan sirrii isaa background keessanis haa ta'u waa'ee maatii keessanis waa'ee keessanis waan sirrii isaa itti haasaarra nama sirrii tokko wajjin wal baruun
isiniif barbaachisaadha jechaadha. Wanta soba hin qabne yookiin immoo wanta boru argamu tokko sobuun isinirra hin jiru jechuudha. Kanaaf shamarroonni baay'een keessan wanti isin dogoggoruu hin qabne tokko furdoo otoo taatanii jirtanii ani qalloodhan jedhina. Qalloo otoo taatanii jirtanii ani furdoodhan jedhina. Gabaabduu otoo taatanii jirtanii ani dheertuudhan jedhina. Waan qabdan tokko qaba jedha. Wanta hin qabne tokko garuu qaba jettanii nama hin sobina. Boru wal jibbuu otoo bichaa otoo hin taane wal taazzabuus ta'a jechuudha. Kun yeroo baay'ee dhiira keessatti kan inni baay'atu. Dhiironni yeroo baay'ee waan hin qabne tokko qaba. Waan hin baranne tokko baradheera jettanii shamarran guyyoomsitu. Haa ta'u iyyuu malee shamarroonnis waan akkasii kana baakgiraawundii sobaa waliif ibsuun isiniif barbaachisaa miti jechuudha. Hamma baakgiraawundii yookiin piroofaayilii sobaatiin itti dhiyaatan tokko namni tokko eenyummaa keessan, hir'ina keessan yookiin dadhabbina keessan wajjin hin fudhatu taanaan yookiin itti hin amanu taanaan, itti amanee immoo isin hin jaallatu taanaan yoo isinitti hafe isiniif wayyaa waan hin qabne tokko qabna jettanii jaalatamurra jechuudha. Kanaaf asiif achiin jedhiinaatii qumna gara kan isin waliin haasa'u wanta bu'uura ta'e nama isin waliin haasa'u wajjin wanta bu'uura ta'e haasoftanii lafa keessanii darbuun isinirra jira. Kanaaf shamarran tokko dhiira qumna gara qabu wajjin erga wal bartee booda dhiira biraa wajjin haasa'uun yookiin immoo dhiira dabalataa wajjin wal baruun matumaa isiniif barbaachisaa miti. Jireenya keessan miidhuu danda'a, yeroo keessan gubuu danda'a, akkasumas immoo isin tuffachiisuu waan danda'uuf. Kanaaf yeroo keessan otoo hin qisaasessin, idimee keessan otoo hin gubiin, umurii keessan otoo hin gubiin, wanta gootan tokko itti yaaddanii gochuu, wanta itti walii galtan tokko siireesii itti walii galuu, nama wal bartan tokkoonis immoo akkuma kana calqabuma haasaa keessan irraa kaastanii siireesii wanta dhugaa ta'e tokko irratti hundooftanii haasa'uun waa'ee jireenya keessanii haasa'uun isiniif barbaachisaadha jechaadha. Yoo kanas jettanii dhiira kanas hunduma faana waan sobaa haasoftu taatan waan sobaa taatanii haftu jechuudha. Kanaaf shamarran asirratti jaalala fageenya irraa tokko cimsuuf inni bu'uurri wanta dhugaa tokkoo fi wanta siireesii ta'e tokko walitti haasa'uun wanta jireenya fuuldura keessanii qofa haasa'uun isiniif barbaachisaadha jechuudha. Kana malees immoo kana dura jaalala jettanii waa baay'ee sobdanii yoo jiraattan dhiiras haa ta'u shamarran ammaa kaastanii wanta sana sirreessuuf yookiin immoo wanta sana duubatti deebitanii akka inni beeku gochuuf yaaluu qabdu jechuudha. Jaalalli keessan akka itti fufu yookiin immoo akka cimu amma gaayilaatti akka inni ga'u yoo barbaaddan. Kanaaf yeroo itti kennuun barbaachisaa miti. Boru sirreessa, iftaanan sirreessa akkuma jechaa deemtaniin yeroon keessan deemaa dhufuu danda'a. Yookiin immoo wanti biraa uumamuu danda'a jechaadha. Ergana fuudhee ergan ijoollee godhadheen dhugaasaa itti yoo jettanis immoo kunis boru iftaan gaa'ela keessan irratti dhiibbaa uumuu danda'a jechaadha. Kanaaf wanta sobaan walitti dhiyaatan tokko ammumaa kaastanii dhugaasaa itti himuun isiniif barbaachisaadha jechuudha. Erga kana gootanii booda immoo karoora baasaa. Karoora akkamii? Karoora fuuldura keessan jiru. Fakkeenyaaf yoom akka wal argitan karoora baasaa. Akkamitti akka wal argitan karoora baasaa. Jaalala keessatti haga dhumaatti adda bahanii yookiin immoo haga dhumaatti jaalala fagoorratti jiraachuun isiniif hin danda'amu. Kanaaf namoonni lama sababa barnootaatiin yookiin sababa hojiitiin adda bahanii jiraatu yoo ta'e, jaalala wal jaalatu yoo ta'e, biyaansi waggaa tokko keessatti, waggaa lama keessatti wal arguun isaaniif dirqamadha. Kun immoo caalumatti wal amanuu fi jaalala sammuu keessan keessa jiru olaantummaa akka geessisu agarsiisa jechuudha. Namoota biraa faana otoo hin taane isa waliin karoora baasaa. Yeroo qabnu keessaa kana booda guyyaa hamma kanaan booda wal arguu dandeenya, guyyaa hamma kanaan booda immoo wal fuudhuu dandeenya, guyyaa hamma kanaan booda ijoollee godhachuu dandeenya jettanii yeroo hundumaa karoora baasuu fuuldura keessanii yaadu. Kana yoo gootan amanamummaa isin qabdan yookiin immoo dhiirri sun isinirraa amanamummaa akka inni kaawwatu taasisa jechuudha. Yoon barnoota koo xumuru yookiin immoo yoon dalagaa koo xumuru kana gochuu hin danda'a, fuudhuu hin danda'a, gaa'ela dhaabbachuu hin danda'a, ijoollee godhachuu hin danda'a. Namni na eegu jira, namni ani fuudhu jira jedhee yeroo sana karoora isaa keessa, sammuu isaa keessatti biqilchaa dhufa jechaadha. Kanaaf yoom akkasiin wal argitanii fi yoom akkasiin wal fuutan, yoom akka isin daa'ima godhattan yeroo hundumaa jaalala fageenya irratti karoora baasuun irratti wal mari'achuun isiniif baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni kabraa yeroo hundumaa yeroo wal argitan onlaayinii irratti yeroo fi guyyaa qabaachuu qabdu. Kana yeroon isiniin jedhutti wiixataa haga sanbataatti guyyaa hundumaa onlaayinii haasoftu taanaan inni kun dogoggora guddaadha. Yeroo hundumaa tokkoffaa wal shakkutu. Yeroo hundumaa inni maaliif onlaayinii ta'a? Yeroo hundumaa isheenis maaf onlaayinii jirti nama biraa faana haasofti moo maaliif kan jedhu wal shakkiin hin uumama. Inni kabraa wal nufuutu uumama. Kanaaf yeroo hundumaa gaafa haasoftan yeroo hundumaa onlaayinii irra
haasa'uun isiniif barbaachisaa miti. Yoo dandeesse sooshaal miidiyaa kee yoo beekuu baatayyuu gaariidha. Yoo beekeyyuu immoo bilbilaan yookiin waatsaappiidhaan teelegiraamiidhaanis yoo haasoftan karooraan haasa'uun guyyaa sa'aatii qabattanii haasa'uun isiniif baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kana malees immoo waan biraa maal uumuu danda'a? Yoo ati teekstii barreessitee fi inni onlaayinii ta'uu dhiisuu danda'a. Ati onlaayinii jirta. Yoo barreessiteef yoo siif deebisuu baate shakkii uumuu danda'a. Maaliif teekstii konaa deebisuu dhiise jechuu dandeessu jechuudha. Isin karooraan sa'aatii meeqatti akka walii barreessitan, guyyaa kam akkasiin walii barreessitan karoora baafachuun isiniif barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf yoom akka walii bilbiltanii fi yoom akka haasoftan sirriitti bareechitanii walii beeksisuu yookiin walii barreessuu qabdu jechuudha. Kanaaf yoo kana gootan innis immoo yeroo hundumaa akka isin yaadatuuf akka inni isin eegu taasisa jechuudha. Sa'aatii akka kanaatti beellamaan qaba hiriyaa koo wajjin, sa'aatii akka kanaatti ishee wajjin haasawaa qaba jedhee yeroo inni keessa isaatti isin yaadu yookiin isin yaadatu taasisa jechuudha. Kana malees immoo isin gidduutti kan uumamu wal falmuu fi wal nuffuu yookiin immoo wal caqacaquu illee ni hir'isa jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa wanta gootan tokko beellamaa fi yeroo qabattanitti wal arguu walii barreessuun barbaachisaadha jechuudha. Yoo kana ta'uu baate guyyumaan wal argitu yeroodhuma hunda walii barreessitu taanaan wal nuffuun yeroo sana immoo wal shakkuun ni dhufa jechuudha. Egaa viidiyoo koo har'aa asumarratti hin xumura. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.